መቃባ ካንልማ ካናፎራ ቁልቁሎ ዋቃ ቶኮ አሜን ባሩም ሰከኛ ወልድራዱራት ዱባት ካናላ ረጀል ቀብኑ ዋይ ወሬገም ቶታቲ ባሩምሳ ወሬገም ቶታቲ ካንባራኑ ወሬገም ማጀቹ ማልጀቹ ለካንጀሉ ሂካራ ጀል ቀብኔቲ ካንላሉ ሂ ካሳ ሃለ ለማን ኢላላ ሂ ካኒ ተኮፋን ሂ ካፋንቻ ማልፈካ ተወሬ ወሬ ወሬ ገመቹን ማልጅቹ ለከንጅሩ ሂ ካፋኒ የሙላሉ እንድኩንስ ወሬ ገመከ ወሬ ገምኒ ጀችኩን ካንኑፌ ጀቸጊ እዚ ሰማይት ጀደሙራ ካንኑፌዳ ሰማይት ጀቹንሞ ሰማ እሰጀዱ ጀቻጊ እዝራ ካንኑፌዳ ሰማ ጀቹን ኩኒስ የሮ አፋኒኒ ሂከሙ ካንአገሬ ካንአገኝ ረጋባሁ ደንደኡ አከተ ኪታብኒ ሂካ አፋኒ ኑበርሲሱ ካናፍ ወሬገማ ጀቹን ረጋባሁ አከተ ኪታቦሊን አዳዳ ኑበርሲሱ ካናስ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ወንጌላ ዮሐንስ በቆና ኩደሰዲት ለኮፍ ሰሶደሚ ተርባራቲ ዱጋዳፍ ዱጋባውፈን ዳለዲ ካኑማፈኒስ ገረብየ ለፋዱ ፈዴ ጎፍተንከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ዱጋዳፍ ረጋባሁ አከቀብኑ ኑበርሲሰ የኤኙምቱ አዱኛ ከና ረየ ሙጅራቱ ዱጋዳፍ ረጋባሁ ኤከሱመቱ ነምኒ አመንታ ከሰጅሩ ዱጋዳፍ ረጋባሁ አከቀቡ ጎፍተንከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ሃላሳ ጅሬኛሳ ፈኪ ታሲቱን ወንጌል ዮሐንስ በቆና ኩደሰዲት ለኮፍሳ ሶዶሚ ተርባራት አኩመነማ እስኒ ኢብሴ ካናቲ ዋይረጋ በሁማ ኑፍ ምርካኔሰ እንኩን ጋራ ሂካ አፋኒቲን የሙላሉ ለወሬገማ ይቹን እኒ ለማፋኒሞ ሂካ ወሬገማ ከራ አመንታቲን ከራ አመንታቲን የሙላሉ ሂካሳ ሂ ወሬገማ ይቹን ገም አመንታቲን ሂከኒሳ ማልጅ ማልጅቹ የሙ ጀኔ ኢላሉ ዋይ ዋቀዮ ዋይ ማን አመንታ ኬኛ ዋይ አመንታ ኬኛ ኡጉማን ዋይ አመንታ ሳኒ ዲላኒቶን ወሬገምቶኒ አዱኛ ከነራቲ ዋይ አመንታ ሳኒ ዋይ ዋቀዮ ፍጀዳኒ ዋይ ማን አመንታ ሳኒ ትፍጀዳኒ ረጋባው ሳኒቲን ዱግዲ ሳኒ ሬብቻፍ ነፍቲ ሳኒ አብዳፍ ፈከኛ ፈካ ቁልቁሉ መርቆሪዮስ አከ ቁልቁሉ ቂርቆስ ሀደሳ ቁልቁሌት ይየሉጣ ሚለሳኒ ሰንሰለታን ሂደማኒ አከ ቁልቁሉ ጴጥሮስ ሙርመሳኒ ሀዱዳፍ ደበርሳኒ ካንከናን አነከ ቁልቁሉ ጳውሎስ እሰወሬ ገማ ቁልቁሉ ጊዮርጊስ ቁልቁሌት አርሴማ አጋለን ቱመመኒ ፈከኛፍ አከ አቤል ናቡቴ ቁልቁሉ ኤርሚያስ ቁልቁሉ እስጢፋኖስ ሰመን ኩራኩራን ዳከመኒ ነፍትሳኒ ፎኒሳኒ ለፌኒሳኒ ዳከመቶን ሄቦዳን ወራነመኒ ፈከኛፍ አከ አቡና ሀቢብ ቁልቁሉ ቴዎድሮስ እሰጫለሲሞ ቢየብያ ቦጂ አመኒ ተፍደተመኒ ጎዳናኒ ቢያ ቢየከስ ዴሙዳን ካንደራረመን አከሲት ልቡሳኒ ካንደበርሰን ኢሳንኩን ከነሞ ቁልቁሎታ አቦቲ ኬኛፊ ኢሳን ቁልቁሎቲን ሃዋን ኬኛ
isaaniif kan kennamudha wareegama jechuun hiikan kun akka itti wareegamaniitoon waa'ee amantaa isaaniitiif waa'ee waaqayyoodhaaf waa'ee mana amantaa isaaniitiif jedhaniitoon rakkoo adda addaan kan isaanirra gahe kanaanis immoo sadarkaa qulqullummaarra kan gahaniif kan kennamudha hiikan kun kan ilaallu akkasuma qulqulluu Efreem abbaan keenya qulqulluu Efreem inni Sooriyaawi galata Maariyaam isa kamisaa irratti yommuu galateeffatu waa'ee wareegamtoota akkana jedheetti caqaseera. Wareegamtoonni dhugumatti miidhagina addunyaa kanaa tuffatan dhiiga isaaniis waaqayyoof jedhaniitoo dhangalaasan mootummaa waaqayyoof du'a hadhaallee obsanii jedhuutoon hagam wareegamummaadhaaf du'a hadhaawaa akkatti fudhatan akkatti dabarsan abbootiin keenya kanarra akka dabarsan qulqulluu Efreem nutti hima. Wareegamummaan hagam hadhaa akka ta'e du'a hadhaa akka ta'e qulqulluu Efreem nu barsiisa. Kanaaf hiika lamaffaa irratti yemmuu ilaallu wareegama jechuun waa'ee amantaa isaaniitiif waa'ee waaqayyoo fedhanii akkasumas waa'ee mana amantaa fedhaniitoon du'a hadhaa fudhachuu danda'uudha. Isaan kunis abbootiin qulqullootiin kun isaan kun adda ba'aniitoon du'a akkanaa waan dabarsaniif isaaniif wareegama kan jedhamu kun moggaafamuu danda'eera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedhee dubbata. Maal jedhaa? Eenyullee namoota duratti eenyu akkan ta'e dhugaa bahee yoo mul'ise anis abbaa koo dhugaa nan bahaaf. Eenyullee namoota duratti yoo na gane anis immoo isa nan gana jedheetoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 10:32-38 irratti waa'ee amantaa keenyaaf ragaa bahuun wareegama waliin tokko ta'uu isaanii akkatti wal qabatan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisa jechuudha. Kanaaf wareegamtoonni waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee waaqummaa isaa namooti fuulduratti ragaa bahaniitoon kanaan dhiibbaa isaanirra gahe yookaan immoo du'a hadhaawaa isaanirra gahe waan dabarsaniif maqaan kun isaaniif kennameera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis inni waadaan abbootii keenya wareegamtootaaf inni kenne keessaa inni guddaan namoota fuulduratti waa'ee koo ani waaqa ta'uu koon ragaa bahan mirkaneessan anis abbaa koo isa samii fuulduratti isaaniif ragaa nan baha. Akkasumas immoo eenyumtillee namoota duratti yoo na ganan immoo anis akkasumattan isaan gana jedheetoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma Maatiyoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 10:32 irratti akka dubbatetti wareegamtoonnis maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos ragaa ba'uuf waaqummaa isaa namoota fuulduratti ibsuuf rakkoo isaanirra gahe irraa kan ka'e wareegamummaa akka fudhatan isa caalas immoo inni guddaan waa'ee wareegamtootaa yommuu ilaallu du'a hadhaawaa fudhachuu isaaniiti du'a hadhaawaa du'u isaaniiti kan ilaallu waa'ee wareegamtootaa yommuu kaasnu. Akkuma qulqulluun abbaan keenya Efreem duraan dursee akka kaasetti addunyaa kana tuffataniidha jireenya addunyaa kanarra jiru jireenya addunyaa mi'aawaa kana tuffataniitoon isa dhiisaniitoon du'a hadhaawaa ta'ee filataniidha. Kunis waa'ee waaqummaa ragaa ba'uudhaaf waa'ee amantaa isaaniitiif jedhaniitoon waa'ee mana amantaatiif jedhanii ragaa ba'uu isaanii kan agarsiisudha. Kanarraa kan ka'e kiristaanummaan wareegammaan adda akka hin baane wareegamnis immoo kiristaanummaan tokko ta'uu isaanii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan nu barsiisedha. Wareegummaa fi kiristaanummaan adda hin bahanii iddoo kiristaanummaan jirutti wareegamummaan ni jira iddoo wareegamummaan jirutti immoo kiristaanummaan ifa bayeetoon namootidhaaf ifa ta'ee mul'ata. Yookaan immoo waa'ee amantaa ifa baasu amantaa namooti fuulduratti ragaa bahu waa'ee amantaatiif ragaa bahu jechuun ajaja amantaa keessa jiru waaqayyoo amantaa keessatti wanta nu ajaju isa san mirkaneessuu yookaanis immoo raawwachuu. Isa raawwachuudhaan immoo rakkoo eenyummaa isaan irratti ga'u san isa wareegamummaadhaan fudhachuudhaan sadarkaa qulqullummaa kan nu geechisuudha. Hiikaa wareegamtoota yommuu ilaallu kanaadha. Waa'ee hiikaa wareegummaa immoo
kanatti yemulallu akkamitti ragabana akkamitti ragabahu dandeenya hala kamini ragabahu kan danda'amu waqayyo fundratti amantaa kenyaf okanisimmo waqayyoof wasadi kan kasne inni tokkofan waqayyo waqa ta'usaatif ragabahuda inni lammaffanimmo mana amantaa kenyaf ishin qulqulleetti mana amantaa mana waqayyo ta'uraf ragabahuda inni sadaffanimmo amantaan kenya qulqullu isa takkitti ishinis qulqulleetti waqayyo ra kannu kennamte ta'uraf ragabahu waregamuma akka waregamuma akka namagahu kan ilaalleda kanarratti akkamitti mee kan ragabaanu waa'ee sadeen kanaaf akkamitti ragabaana kan jiru isa ilaalla waa sadi kaasuu dandeenya. Inni tokkoffaan arraba keenyan ragabaana yookaanis immoo afaan keenyan ragabaana akkamitti namni addunyaa kanarra yemmuu jiraatu akkamitti afaaniin arrabaan ragaa bahuu danda'a inni yemmuu ilaallu waaqayyo afaan kan nu kenne yookaanis immoo arraba kan nu kenne dhugaadhaaf akka ragaa baanu ragaa baanis immoo kabaja akka argannuuf malee afaan keenyan soba dubbanneetoon waaqayyo akka gaddisiisnu hiriyoota keenya akka gaddisiisnu miti yookaanis immoo cubbuu akkatti dalagnus miti afaan kan nu kenne yookaanis arraba kan nu kenne arraba keenyan akkatti galateeffannu wanta gaarii akkatti raawwannu gorsa namaaf akkatti kenninu irra caalas immoo waa'ee waaqaa waa'ee amantaa keenyaa waa'ee mana amantaa akka ragaa baanuuf malee akka cubbuutti hin dalagnuuf miti namootiin har'a afaan isaaniitiin namooti meeqa gaddisiisaniiru afaan isaaniitiin namooti meeqa nyaataniiru afaan isaaniitiin namooti meeqa ajjeesaniiru. Kuni afaanin nama cubbuu dalaguudhaaf yaa ta'u malee waaqayyo afaan arraba kan nu kennammoo akka ittiin barsiisnu waaqayyo akka ittiin galateeffannu isa caalas immoo waaqayyoof akka ragaa baanuudhaaf akkan jedha ergaa Yaaqoob boqonnaa 1:26 irratti namni nama amantaa qabu of se'ee arraba isaatiin immoo luugama hin keenye inni of saba malee amantaa isaa waa'ee hin baasu fedha. Namni tokko amantaan qaba jedheetoon garuu afaan isaatiin cubbuu kan dalagoo ta'e nama kan gaddisiisoo ta'e inni sobaa afaan isaatiif luugama osoo hin kaahin amantaa keessan jira nan amana waaqayyo nan waaqeffadha hoo kan jiru ta'e inni hiriyaa isaa gaddisiisee waan jiruuf akka waaqayyo gaddisiisetti ilaallama. Kanaaf cubbuudha. Kun maal nu barsiisa afaan keenyan arraba keenyan waaqayyo galateeffachuu akka qabnu isumaanis immoo wareegamni afaaninis akka dhufuu qabu afaaniin wareegama fudhachuun akka danda'amu kitaaba irratti nu barsiisa. Akkasumas qulqulluu Phaawulos gara Roomeetti ergeen boqonnaa 10:10 irratti namni garaa isaatti amanee qajeela ta'e afaan isaaniitis immoo kan akka amantaa isaa kan beeksise inni ni fayyaa jedha. Namni lubbuu isaatti amaneetoon afaan isaatiin immoo hoo mirkaneessa amantaa isaa san hoo ragaa ba'e inni ni fayya jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Namni hagam fee amantaa isaa qabaate garuu afaan isaatiin immoo hoo hin mirkaneessine hoo ragaa hin baane inni nama amantaati miti jechuudha. Amantaan lubbuudhaan qabnu afaaninis ragaa bahuu akka qabnudha. Kana gochuun immoo wareegama tokkodha. Namni afaan isaaniis akka wareegama fudhachuu akka danda'u kitaaba irratti kan nu barsiisudha. Kana irratti akka fakkeenyatti kan kaasuu dandeenyu qulqulluu Abba Agaatoon kan jedhamudha. Inni kun yeroo dheeraadhaaf gammoojjii keessa kan jiraate kophaa ofii kan jiraatudha. Innis kophaa ofii jiraachuudhaaf kan isa kakaase namooti keessa addunyaa keessa yemmuu jiraadhu cubbuun dalagaa afaan kiyyaanis namootis gaddisiisuu nan danda'a. Hiriyoo tokko gaddisiisuu nan danda'a. Kanaaf namarraa gargar ba'ee tanan gammoojjii keessa bineensota waliin jiraachuun qaba jedheetoon
gara gadami yookiin gara gammoojjii deemee abbaa agaatoon. Abbaa agaatoon yeroo dheeraadhaaf gammoojjii keessa yommuu jiraatu nama waliin hin haasa'u, namas hin argu, eenyumaayyuu hin argu ture. Kanaaf nama waliin hin haasa'u. Yaa ta'u malee seexanni dhufeetoon isa qora tureeyyu. Kanaafis seexanaaf deebii deebiseetoon akka waaqayyoon gaddisiisne jedheetoon afaansaa keessaa dhagaa kaa'ateedha. Yeroo dheeraadhaaf afaansaa keessa dhagaa kaa'atee yommuu jiraatu seexanni amma dhufeetoon isa qora tureeyyu. Agaatoon inni amantaan qabu, agaatoon amantaa isaa keessa baheera, waaqayyoon amanu jedheetoon akka inni deebii deebisuuf seexanni baay'ee isa qora tureeyyu. Agaatoon garuu deebii hin deebisneef, seexana kanaaf hin deebisneef. Ammas seexanni yeroo biraa dhufeetoon agaatoon dubbisuuf wanta inni raawwatiin jiru isa booda waaqayyo arrabse. Waaqayyo immoo arrabsu yeroo waaqayyo arrabsitu immoo cal jedheetoo si ilaalu dhiitoon maqaa abbaatti, maqaa ilmaa, maqaa afuura qulqulluutiin ofirraa fageesse jedha seexana san. Abbaa agaatoon irraa, abbaa keenya abbaa agaatoon irraa kan barannu maalidha? Afaan isaatiin yookaan harraba isaatiin namoota akka hin gaddisiisne, namootis gaddisiiseetoon akka waaqayyoon gaddisiisne afaan isaatiin wareegama kan fudhateedha. Wareegama kan kaffaleedha. Wareegamummaa afaanitiin kan beekameedha. Abbootiin keenya qulqulloonni addunyaa kanarra deddeebi'anii ton qulqulloonni dukka bu'oota goofta keenya Yesuus Kiristoos addunyaarra deddeebi'anii ton wangeela kan barsiisan wareegamummaa kan fudhatan afaan isaaniitiin ragaa bahuudhaan gatii waaqayyoorraa argatan waan beekaniif duraan dursanii ton gatii waaqayyoorraa argatan waan beekaniif addunyaa kanarra jooranii ton wangeela goofta keenya Yesuus Kiristoos barsiisanii isas immoo bu'aasaa waan beekaniif kabaja argatan waan beekaniif isa san afaan isaaniitiin waa'ee wangeelaa ragaa bahanii ton kabaja wareegamummaa sana waan argataniif gatii isaan argatan waan beekaniif addunyaa kanarra deddeebi'anii ton afaan isaaniitiin wangeela barsiisaniiru. Afaan keenya dhugaa ragaa bahuudhaan wareegamaan kan nu geechisu yoo ta'e kana ta'uusaa beekne ton afaan keenyan immoo wanta gaarii dalaguu waa'ee afuura waaqayyoo barsiisuu, ittiin nama gorsuu, wanta gaarii dalaguu nurraa akka eegamu kanarraa kan barannudha. Kanaaf Yaaqoob ammallee afaan namaa abiddaa jedha. Abiddi bosona akkuma gubu afaan keenyaaf xiqqoo kana keessaa jechi baatu addunyaa kana guba. Hiriyoota keenya gaddisiisa. Afaan keenya namas ajjeesuu hin danda'a. Namaaf nama walitti buusuu hin danda'a. Kanaaf afaan keenya adabachuu qabna. Haasa'uu dhiisuudhaan, hamaa baasuu dhiisuudhaan wareegama kaffaluu qabna. Wareegamummaa fudhachuu qabna. Har'a namooti meeqatu afaan isaaniitiin nama gaddisiisan? Namooti meeqatu obbolaawwan hiriyoota wal lolchiisan? Namooti meeqatu mana murtii deemanii tun sobaan bara baraaf namarratti murteessisan? Namooti meeqatu namarratti sobaan ragaa bahanii tun murtii du'aa irratti dabarsiisan? Namooti meeqatu sobaan namaaf nama walitti buusan, mana isaanii diigan? Kana namootin afaaniin cubbuu namooti dalagan rakkoo isaan irra ga'uudha. Yaa ta'u malee kanarraan adda ba'uudhaan yookaanis immoo afaan keenyaan arraba keenyaan waan gaarii ragaa bahuudhaan akkasumas afuura waaqayyoo ragaa bahuudhaan wareegamummaa fudhachuu akka qabnu, wareegamummaa kennaa qulqullootaaf kenname, kennaa wareegamummaa waaqayyoorraa argatan nuus argachuu akka dandeenyu kan nu barsiisudha. Kanaaf afaaniin yookaan arrabaan wareegamummaa yookaanis immoo waa'ee waaqayyoo ragaa bahuu hin danda'ama. Ragaa bahuudhaan wareegamummaan waan argamuudhaafi. Inni lammaffaan jireenya keenyan kan ragaa baanu. Wareegamummaan ragaa bahuu waan ta'u, ragaa bahummaa ta'uu waan ilaallaaf kan ragaa baanu waa'ee waaqayyoo kan ragaa baanu inni lammaffaan jireenya keenyan
jireenya addunyaa kana irra taasisnuun jireenya keenyan namootin namanne gara amantaa fiduu namoota waaqayyoon beenne waaqayyo akka beekan taasisuun inni meeshaa guddaadha jireenya keenya jechuudha. Namni jireenya isaatiin nama amantaa keessan jiraanne gara amantaatti kan itti fuudhu. Nama waaqayyoon beenne waaqayyo akka beeku kan itti taasisu meeshaa guddaadha jireenya addunyaa keenya addunyaa kanarra jiraan. Inni guddaanis immoo jireenya kiristiyaanummaa jechuudha. Jireenyi kunis addunyaa kanarra jireenya adda addaatu jiraachuu ni danda'a. Jireenyi foonii ni jira, jireenyi afuuraa ni jira. Addunyaa kanarraa immoo gargar bahaniitoon gammoojji keessa jireenyi jiraatuun hin jira. Isas fuulduratti kan itti dhufnuura. Yaa ta'u malee addunyaa kana keessa yommuu jiraannu jireenya kiristiyaanummaatiin namootidhaaf fakkii taanitoon yommuu jiraannu akkasitti waa'ee waaqayyoo, waa'ee amantaa keenya, waa'ee mana amantaa keenya ragaa bahuudhaan meeshaa guddaa ta'uusaa kan itti mirkaneessinudha jireenya. Akkuma beekamutti kitaabni qulqulluu jireenya keenyaaf bu'uura. Kitaabni qulqulluu jireenya kiristiyaanummaatiif bu'uura. Jireenyan immoo addunyaa kanarratti waa'ee waaqaa ragaa bahuudhaaf seerota yookaan abboomummaa kitaaba qulqulluu irratti nuuf kenname san haala saniin jiraachuu danda'u yookaanis immoo haala saniin jiraachuudhaaf carraaquu akka nurraa eeggamudha. Yookaanis immoo akkasitti jiraachuu akka nurraa barbaachisu beekuudhaa fi akkasitti jiraachuu danda'udha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namootiin jireenya isaaniitiin namootidhaaf ragaa bahuu akka danda'anii akkasumas immoo jireenya isaanii nama fuulduratti ifa akka ta'e wangeela Maatewos boqonnaa 5:16 irratti namoonni hojii keessan isa gaarii arganii abbaa keessan akka ulfinaa akka kennaniif ifni keessan akkuma kanaatti namooti duratti yaa'ee ifu jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jireenya keenyan namoota fuulduratti akka ragaa baanu. Ragaa bahuu keenyanis jireenyi keenyas immoo namaaf fakkii ta'eetoon nama fuulduratti akka ifeetoon jireenya keenyan immoo abbaa keenya isa samiirra jiru namootin akka galateeffatan jireenya keenyan ilaalaniitoon namootin akka waaqayyo galateeffatan akka taasisnuudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan nu gorsu. Kitaaba qulqulluu irratti abbootii adda addaa kaasuu ni dandeenya. Abbaa keenya Abrahaam jireenyi isa lafa kanarra jiru waa'ee kiristiyaanummaa, waa'ee jireenya gaarii kan nu ibsudha. Waaqayyo waliin kan walitti dhufu ta'uusaa kan nu barsiisu kitaabni qulqulluu. Akkuma beekamutti abbaan keenya Abrahaam xaawotatti bula tureeyyuu maatiin isaa xaawotaaf kan kufanii sagadanii turaniyyuu abbaan keenya Abrahaam isa keessa baheetoon waaqayyo isa waameetoon seera uumamaa keessatti yommuu ilaallu gara anaatti kottu iddoon sitti agarsiisutti deemi dheetoon Abrahaamiif ajaja kennee waaqayyo keenya ajaja saniin Abrahaam maatii isaa keessa adda baheetoon maatii isaa xaawotatti amanan san keessa maatii isaa waaqayyo hin beekne san keessa maatii isaa waa'ee waaqayyo dhagaanii kan hin beekne san keessa Abrahaam kophaa isaa baheedha. Garan bahee gara waaqayyo isa agarsiisetti. Isa boodas karaa waaqayyo isa ajajisaniin maatii isaa keessa gargar bahee amantaa xaawotaa keessa baheetun gara amantaa waaqayyootti karaa amantaa waaqayyootti bahee waa'ee waaqayyo kan mirkaneessu ragaa baheedha Abrahaam. Isa keessatti jiruu isaa keessatti wanta hedduutu isa qunname. Har'a jiruu biyya lafaa kanarratti rakkoon adda addaa nu qunnamu ni danda'a. Namooti nyaatanii, quufanii, uffatanii ilaaluu hin dandeenye. Inni karaa waaqayyoo ta'uu dhiisuu danda'a. Yaa ta'u malee karaa waaqayyoo yommuu ilaallu tsoomiin ni jira, haala seera ta'een jiraachuu ni jira, haala ijoollee ittiin guddisnu jiraachuu ni danda'a. Kuni addunyaarraa adda kan nu baasudha. Kuni ragaa bahuudha. Akkasuma Abrahaam jireenya isaa keessa wanta hedduutu isa qunname. Abrahaam ilma hin qabu ture. Waaqayyo garuu waada isaaf galeera.
waada saniin garuu ilma argachuuf bara 90 eegumsa danda'e isa barbaachisee ture Abrahaam. Fedhiin isaa erga du'ee booda Waaqayyoo ilma kenneef. Isa qofaa miti qormaanni isa qunname Abrahaam. Ilma isaa san immoo aarsanaa kennedheen Waaqayyo. Aarsanaa kennedheen inni lammaffaan. Kanaanis duubatti hin deebine Abrahaam. Duubatti hin deebine. Ilma isaa isa tokko dulluma keessa Waaqayyo isaaf kenne kana Waaqayyoof aarsa kennuudhaaf gara tulluu Mooriyaatti fudhatee deeme. Waaqayyos amantaasaa ilaale Abrahaamiif. Amantaasaa ilaale akka ilma isaa Yisaaq aarsan kennine bakka isaa hoolaa bakka buusee fi Abrahaam garuu amantaan isaa cimaa akka ta'e Waaqayyo mirkaneessiif. Kuni jireenya Abrahaam isa bara kakuu moofaa keessa kan ilaalludha. Akkasumas jireenya qulqulloota adda addaa ilaaluu ni dandeenya. Maatii dubree qulqulleetti dubree Maariyaam hanna fi Yaaqeem jireenya isaanii addunyaa kanarratti akkam akka ta'e jireenya lafa kanaa bara lafa jireenyi addunyaa kana akkamitti akka dabarsan Waaqayyo waliin namooti gargaaraatii namooti rakkatan rakkoo keessa baasan haalli Waaqayyo karaa Waaqayyootiin deemanii tun maatiin isaanii maatii Waaqayyo beeku kan ta'e Waaqayyo maaltu gammachiisa jedhanii tun jireenya isaanii keessatti Waaqayyo kan gammachiisanidha. Isaan kunis akka carraa ta'ee tun daa'ima qaban tureyyu kadhannaa Waaqayyootiin qulqulleettu dubree maaramii argatan. Waaqayyos kana kan kennuufi danda'e maalidhaaf? Isaan jiruu isaaniitiin jireenya isaaniitiif Waaqayyoof ragaa waan bahaniifidha. Ragaa waan bahaniifidha. Akkuma duraan dursee tun seenaa Abrahaam kaasee irratti jiruu lafa kanaarratti rakkoon adda addaa nuqunnamuu ni danda'a. Rakkoo san keessa bahanii tun jireenyaan waa'ee Waaqayyoo waa'ee amantaa ragaa bahuun hin immoo wareegamummaadha inni guddaa jireenya. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma duraan dursee isiniif ibsetti boqonnaa wangeela Maatiyoos boqonnaa 5:16 irratti namootiin jireenya keessan ifaa ta'e kana ilaalanii tun abbaa koo isa samii irra jiru akka galateeffatan jireenya keessan nama fuulduratti kan ifee haa ta'u. Kan ifee haa ta'u jechuudhaan. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf mirkaneessa. Jireenya qulqullootaatiin ragaa boonsi Waaqayyoo mul'atee jira. Akkuma duraan dursee abbooti keenya Abrahaam kaasirrattis jiruu Abrahaam keessatti Waaqayyoo akkatti Abrahaamiif ragaa bahe kan ilaallee dabarreedha. Jireenya keenya keessattis Waaqayyoo mul'ateera. Moo hin mul'anne jinniitoon kaasuun nurraa eegama. Jireenya keenya ilaaluun duubatti deebinii tun akkamitti jireenyi keenya maal fakkaata? Jireenyi kiristiyaanummaa keenya jireenyi lafarra jiru kun jireenya addunyaa kana maal fakkaata jennee tun dhugumaan waa'ee Waaqayyoo kan ragaa bahee waa'ee amantaa kan ragaa baheedha waa'ee mana amantaa keenyaa kan ragaa baheedha jennee tun of gaafachuun nurraa eegama. Tokkoon tokkoon keenya kiristiyaana kan jedhamne jireenyi keenya maal fakkaata? Kan jiru addunyaa keessa. Addunyaa keessa yommuu jiraannu immoo haala kamiin jiraachuu qabna? Maal fakkaata jireenyi keenya? Namaaf ifa kan ta'uudha moo yookiinis immoo namaaf dogongora kan uumudha? Nama fuulduratti dogongora kan uumudha? Waaqayyo kan galateeffachiisudha moo Waaqayyo kan komachiisudha? Kana adda baafannee tun laaluu qabna. Jireenyi keenya nama fuulduratti Waaqayyo kan galateeffate waan hin taane ta'e rakkootu jira jechuudha. Har'a namoonni hedduun maqaadhaan kiristiyaana jireenya kiristiyaanummaa jiraatu yaa ta'u malee mana isaanii keessa nageenyi hin jiru. Namootni tokko tokko seera qurbaanaatiin seera takliliitiin kan wal fuudhan jiraachuu ni danda'a. Kun dhugumaan namootni isaaf filatamanii tun karaa saniin deeman. Isaan kun namooti Waaqayyooti naaf filatamaniidha. Aarsa guddaa kan kaffalaniidha. Kunis wareegamummaadha. Wareegamummaa keessa kan darbaniidha.
ያ ተኡመለ ሃል ጅረኛ ሳኒ ማልፈካታ ነማ ፈክይተው ከንደንደውዳ ከነ ኦፍጋፈቹ ቀብል ሐራ ኦላ ከኛፍ ፈክይተው ንደንደኛ ክርስቲያኖ ተካኒ ፈክይተው ንደንደኛ ጅረኛ ከኛን አባ ማናቲፍ ሃቲ ማና ወልከበጁ እንጆል ሳኒ ሃለ ክርስቲያኑ ማቲን ጉድሳኒ ጅሩ ዋይ አፍራ ዋቀዮ ኒበርሲሱ መነከ ሰት ሃል ጅረኛ ክርስቲያኑ ማሳኒ ማልፈካታ ማልፈካተ ጀኔቶን ኦፍጋፈቹን ኑራ ኤገማ ከናፍ ጅረኛ ከኛ ከሰቲ ዋቀዩ ሙለቹ እንደንዳይ ጀኔቶን ካኒ ኦጋ ኦፍጋፈቹ ከኑ ብራባቺሱ ሆ አከነት ጅራኒ ዮ ሃለ ከናን ጅሩን ከኝ ጅሩ ከኛ ከንግጌስ ኖተይ ዱጉማን አጀጀ ዋቀዩፍ ቡሌቶን አቡምሶ ዋቀዩትፍ ቡሌቶን ሃለ ኪታብኒ ቁልቁሉ ኑጎርሱን ጅረኛ ከኛ ከንግጌስ ኖተይ ዱጉማን ኖቲ ዋቀዮ ፍራጋባኔራ ወሬገምማ ከስጅረጅቹ ወሬገምኔራ ወካን ወሬገምማን ኩን ኑፍ ከነሙሪን እንዳጀቹ ካናናላ ጅረኝ ኬኛ ነሞትረት ኑረት ኮሚ ካንካስ ሆቴ ዋቀዮ ካንኑረት ገዶቴ ዳበኔ ቱን ኦፍላሉ ቀምነ ዳበኔ ኦፍላሉ ቀምነ ጅረኝ ኬኛ ማልፈካታ ዋጅረኛ የሙላሉ ሐለ ለማኒ ነሞቲን ማቲ ሆራቴቶን ከንጅራቱን ይጅራታ ቆባ ኦፊቲስ ከንጅራቱን ይጅራታ ኢሳን ለማኑ ኢኒላላታ ነምኒ ቡልቲዊ ሆራቴቶን ማቲ ሆራቴ ማቲ ወሊን ጅራቱ አከሚት ሃደ መናሳ ወሊን አባ መናሳላ አባ መናሳ ወሊን አከሚት ተንጅራ ደዴቶን ኡፍላሉ ቀባ ክራን ክርስቲያኑ ማ ኢሳ ኢላላታ ረጋቦሁንስ ኢሳዳ ነምኒ ቆፋ ኦፊ ማቴዎስን ወከንስሞ ቡልቲዮ ደ ኦሶሙ ሂኑመቲን ቆፋ ኦፊስ ከንጅራቱ አከሚተን ዋቀዮ ገመቺ ሰጅራ ጅሬኝ ኮ ማልፈካታ ጅሬኛ ከየራ ነምኒ በረቹኒ ደንዳ ጅኔቶ ኦፍጋፈቹ ቀምነ ሆ ጅሬኛ ከኝ ጅሬኝ ከኛ ነማ ፈኪ ሆተይ ዱጉማን ረጋባኔራ እኒ መቃ ወሬ ገማጅ ኩን ወሬ ገማ ኑፍክነሙ ደንዳ አኩመ ድራን ድርስነት ወረጋማማቹን ረጋበሁ ዋንቴፍ ጅሩ ከኛኒስ ዋቀዩ ፍንረቲ ረጋ በሁ አከደንዴኙ ኢሰለም ማፋረቲ ካኒናልና ሰደፋ ሃለ ከሚኒ ረጋ ከምባኑ ከሙጅሩ አከሚት ረጋባና ሞቶታ ሃሞ ፉልድረቲስ ረጋ በሁ ኒደንዳማ ሞቶታ ሃሞ ካንታን ሀሜኛ ካንቀባን ጀቹራ እንዲ ጉዳን ወሬገማ ጉዳስ ከነማ ከፈልቺሱ ሞቶታ ሀሞ ፉልድረቲ አከሱመስሙ ነሞቲ ዋቀምቤን ሞቶታ ዋቀምቤን ሞቶታ ዋቀነመኒ ሞቶታ ነማፍ ሂናኒ ኢሳፍ ፉንድረቲ ኦሶሶዳቲን ኦሶዱበቲን ጅዲን ዋይ አመንታ ረጋ ባህኒቶን አመንታ ሳኒ ረጋ በሁ ደንደውደ እንዲ ሰደፈን ኢላላ ነሞቲን ኩን ሃሞቶደ ሞቱሞኒ ኩን ሃሞዳ ኢሳፍ ከናኑሞ ዋቀዮን ቤከን ኢሳፍ ፍንድረት ዋይ ዋቀዮ ዋይ አመንታ ዋይ መነ አመንታ ረጋ በሁን እንዲ ጉዳ ወረገሙ ጉዳደ ከናፉ ሳንሞ ዋይ ዋቀ ዋቀት ዋኒ ነመንፍ ገራኒ ሳንዲስ ጀባዋን ጤፍ ቁልቁሎታ ቁልቁሎታ ረት ወሬገማ አዳዳ አከሱመሲሞ ወሬገማ አዳዳ ረት ራወቱ ቁልቁሎታስ ኒደራሩ ጀሬተንኩን ፋለሳትሞ ነሞቲን ወሬገሙማፍ ኦፍለተኒ ባሰን ኦከኒስሞ ረጋባውፍ ዋቀዩ ፍንድረት ካንዱፈን ከበጀ ኢሳን ኡማራት ተርገተ ዋምቤ ከኒፍ ዋቀዩ ከበጀ ኢሳኒፍ ከኑሰን እሰሰን ዱርሰኒቶን ዋንቲል ማማኒፍ ዋንቤ ከኒፍ ዋን አመነኒቶን ኡፈኒፍ ነሞቲ ሞቱሞታ ሃሞ ከነ ፍንድረት ዋይ ዋቀዩ ረጋቦፍ ዱበትን ይለን ወንቲሳ ሱዳች ስንጅሩ ዱሃው ሀዳዋተይቱ ሳፍንድረጅራ ኢሳከነ ዶሶሶዳቲን ሞቶተ ከነፉንድረቲ ረጋቦ አኩመ ዱራንዶ ሰጀረቲ ሞቶኒኩን ዋቀዩ ሂንቤከኒ
waaqayyoot hin amananii amantaas hin qabaatan ta'uu danda'a. Amantaan isaaniitis adda ta'uu ni danda'a. Amantaa qabaatanis amantaan isaanii amantaa adda ta'uu ni danda'a. Amantaa kiristiyaanonni amananiin adda ta'uu ni danda'a. Kanaan immoo garaan isaanii immoo ni jabaata. Wareegamtoonni egaa osoo kana hin sodaatin wareegama rakkoo isaanirra ga'u kana osoo sodaatin mootota kana fuulduratti waa'ee waaqayyoo, waa'ee amantaa isaanii, waa'ee mana amantaa isaanii ragaa bahu. Kanas kan isaan taasisan waaqayyoo kabaja isaaniif kennu, gatii isaaniif kennu duraan dursanii toon waan beekaniif isattis waan duubatti hin deebineef amantaa isaaniitiin akkas cimanii toon ragaa bahu. Bara abbootii wareegamtootaa irra jiran kiristiyaanota yeroo san jiran yemmuu ilaallu rakkoo isaan irratti raawwate, rakkoo isaan fudhatan, du'a isaan du'a hadhaawaa ta'e isaan du'assan yemmuu ilaallu jecha keenyaaf baay'ee fakkii nu ta'a, baay'ee nu mirkaneessa. Jecha keenya kana nu mirkaneessuu ni danda'a. Bara kiristiyaanota isa jalqabaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yemmuu barsiisan isa duraa wareegama duraa qadaamii samaayit kan jedhamu wareegama isa duraa qulqulluu Isxifaanos yemmuu ilaallu yeroo san kiristiyaanummaan reefu babal'achaa jiraayyuu irra caalaan namootin gara ayihuditii gara kiristiyaanummaatti jijjiiramaa dhufan yemmuu dhufanittiidha. Yeroo sun gaafii adda addaa kaasu tureeyyuu gaafiin isaaniis immoo gaafii adda ta'e waan ta'eef gaafii hammeenyaa waan ta'eef barumsaaf gaafiin isaanii barumsa argatanii toon wanta hin beekne san barachuuf osoo hin taane dubbii kaasuudhaaf yookaanis immoo sobaan himachuudhaaf waan ta'eef dubbiin gaafiin deebine kaasan turaniyyuu irra caala immoo namooti gara ayihuditti gara kiristiyaanummaatti dhufeeyyuu dhufaniidha rakkoo kana kan kaasa turaniyyuu yeroo san Isxifaanositti rakkoo adda addaa kaasanii himannaa soba ta'e kaasanii ton isaanis dhugaa sobaan jijjiiranii ton waaqummaa waaqayyoo gananii ton mootummaa isaaniitti yookaan immoo aangoo isaaniitti abdatanii ton Isxifaanos irratti dubbii soba ta'e himatanii yeroo sanis murtiin taanii murteessanii Isxifaanos dhagaadhaan tumamee ton akka du'u murtiin murtaa'e haala saniinis irratti murtii san irratti raawwatanii yaa ta'u malee Isxifaanos yeroo san raajii adda addaa arga tureeyyuu samiin banamee ton abbaan ilmi isaa abbaa cina dhaabbatee ton nan arga yemmuu jedhu isaan kanaanis lubbuun isaanii deebi'uu hin dandeenye isaafis gadduu hin dandeenye dhagaacha san irratti buusanii ton Isxifaanos ajjeesan. Isa kitaaba jechuu dhukkuba abootaa boqonnaa 7:60 irratti yaa gooftaa cubbuu kana isaanitti hin lakkaa'in cubbuu kana isaanitti hin lakkaa'in jedhu ton Isxifaanos isaaniif irra caalaa isaaniif kadhatee ton barumsa isaanii dabarse. Isaan dhagaachan tumaa jiran ilaala. Tarkaaffii kana Isxifaanos irratti kan fudhatan sobeeti miti, hateeti miti yookaanis immoo seera diigeeti miti. Dhugaadhaaf ragaa waan ba'eef waa'ee amantaa isaatiif Iyyesuus Kiristoos waaqa waan jedheef Iyyesuus Kiristoos maqaa gooftaa Iyyesuus Kiristoosiin ragaa waan ba'eef waa'ee amantaa isaatiif ragaa waan ba'eef akka badiitti lakkaawwamee ton murtiin taane isaanis immoo aangoo isaaniitti abdatanii ton yeroo saniif nama yeroo sanii ta'anii ton Isxifaanos irratti tarkaaffii kana fudhatanii isa ajjeesan. Isxifaanos yaa ta'u malee waaqayyo fuulduratti immoo yaa gooftaa cubbuu kana isaaniif hidhiisee dhuudhaan isaanitti lakkaa'in jedhiitoon isaaniif akka kadhate ilaalla. Kanaaf akkuma duraan dursee isiniif kaasetti haala sadiinii waaqayyo fuulduratti ragaa bahuu kan dandeenyu inni tokkoffaan afaan keenyan yookaan arrabaan, inni lammaffaan jireenyan, inni sadaffaan immoo mootota hamoo fuulduratti ragaa bahuu akka dandeenyu kan ilaalledha. Wareegamni bifa meeqa qabaa? Ragaa bahuun yookaan wareegamummoon wareegamni bifa meeqa qabaa?
kan jedhu immoo yommuu ilaallu akka beektota mana amantaatti haala lamaani bakka lamatti adda baasanii tun kan ilaalan inni kunis dhiiga dhangalaasuudhaafi akkasumas immoo osoo dhiiga dhangalaasiin wareegama argamudha. Wareegamummaan haala lamaani inni kunis inni tokkoffaan dhiiga dhangalaasuudhaan wareegamummaa argamudha. Inni lammaffaan immoo osoo dhiiga dhangalaasiin wareegamuu kan danda'amudha. Yaa ta'u malee akkamitti haala kamiin wareegamummaa raawwachuu kan dandeenyu wareegamummaanis bifa meeqa qaba kan jedhu isaan keessaa bifa sadii ilaalla. Inni tokkoffaan wareegamummaa magariisaa kan jedhamudha. Wareegamummaa magariisaa. Inni kun wareegamummaan magariisaa namni tokko addunyaa keessa akkuma eenyumattuu addunyaa keessa jiraachati addunyaa kana mo'achuuf gocha inni godhu yookaan immoo raawwii inni raawwatu isas immoo dogongorsiisuudhaaf daabiloos rakkoo isarra geechisu. Daabiloos san immoo isa falmanii ton daabiloos mo'atanii addunyaa kana keessa jiraachati qormaata daabiloos isaaniif qopheessee isaan qoru isa san mo'atanii ton kan wareegama kaffalan inni kun wareegamni kun wareegama magariisa jedhama. Inni biraamaa inni wanta nyaatamu wanta dhugamu wanta uffatamu osoo qabaatanu osoo hin rakkatin garuu nyaatarraa of qabanii ton of qusatanii tsoomiidhaan kan jiraatan dhugaatii osoo qabanu dhugaatiirraa of qusatanii ton dhoobotanii kan jiraatan. Kana hundumaa kan isaaniif guute immoo Waaqayyo galateeffachaa of immoo foon isaanii tsoomiidhaan kadhannaadhaan adabanii ton namooti rakkatan gargaaruudhaan namooti beelaan nyaachisuudhaan namooti daaran immoo uffachiisuudhaan gocha kanaan kan duubatti hin deebine kan hin dadhabne isas kanaan ragaa kan bahan Waaqayyo gatii isaaniif kennu isa yaaduudhaan addunyaa kanarratti haala kanaan kan jiraatan wareegama magariisa jedhama. Kunis immoo gocha kanarraa kan ka'e namootarraa harraba adda addaa komii adda addaa isaanirra gahuu ni danda'a. Kana hundumaa yommuu isaanirra gahu immoo kan isaan kennaa Waaqayyoo jedhanii kan fudhatan haala kanaan jireenya isaanii kan geggeessan isaan kun wareegama jireenya akkanaa kan jiraatan wareegamtoota magariisa jedhamanii. Yommuu ilaallu addunyaa kana keessa jiraatu uffata gaarii qabaachuu danda'u uffata saniin uffatan yaa ta'u malee ofii uffachuurra namooti daaraan uffachiisuu filatanii tun isaaniif kan kennanidha. Caalchisanii tun ofirra namooti hin qabaanne caalchisanii kan kennan wanta nyaatan osoo hin dhabin nyaatarra of qusatanii tun tsoomii kan baay'isan akkasumas ofirraa adda baasanii tun namooti hin qabaanneef kan kennan. Isaan kun jireenya addunyaa kanarra yommuu ilaallu addunyaa kanarra kan jiraatan mana isaanii keessatti garuu Waaqayyoof mana isaanii guutumaan guutuu mana isaanii Waaqayyoof kan dabarsanii kennan. Gammachuu addunyaa kanaa namooti hin qabaanneef dabarsanii kan kennan haala kanaan aarsaa kan kaffalan wareegamtoota magariisaa kan jedhamanidha. Inni lammaffaan wareegama adiidha. Wareegama adii kan jedhamu kun immoo addunyaa kana mo'atanii ton addunyaa kanarraa gargar bahanii ton gara gammoojjii deemaniit bineensota daggala keessa jiranii waliin daabiloosin waliin kan jiraatan isaan kun immoo wareegamtoota adii kan jedhamaniidha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 16 lakkoofsa 24 irratti isin keessa eenyumtu kan qabu qabeenya isaa gatii tun na duukaa bu'u kan hin buune inni barataa koo ta'uu hin danda'u jedhee tun kan mirkaneessedha. Addunyaa kana qabeenya qabu beekumsa qabu beekumsi kun garuu ana na fayyadu qabeenyi kun kan kooti miti jedhanii tun addunyaa kana tuffatanii tun gara gammoojjii kan galan Waaqayyo duukaa kan bu'an
isaan kun wareegamtoota adii jedhaman. Wanti isaanitti irratti hin jiru qabeenya addunyaa kanaa qabu namaafis bakka bu'uu ni danda'u namaafis tarafuu ni danda'u yaa ta'u malee kuni na fayyadu kuni kan kooti miti jedhanii tun dabarsanii hiyyeessaaf nama hin qabaanneef kennanii tun addunyaa tuffatanii tun kan waaqayyoo duka bu'an isaan kana gaggooftan keenya Yesuus Kiristoos eeyyumtuu isin keessaa qabeenya qabu. Gadi lakkisee gadi dhiisee tun na duuka kan hin buune inni barataa koo ta'uu hin danda'u jedhee kan dubbate. Yaa ta'u malee egaa waamichi kun nu hundumaa ni ilaallata. Duka bu'oota goofta keenya Yesuus Kiristoos qofa osoo hin taane nuti namoota addunyaa kanarra jirruuf wareegamni adiin kunis nu ilaallata. Addunyaa keessas jiraanne ton addunyaa kanaanis adda baane ton kan jiraachuu akka dandeenyu gooftan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisa. Akkasumas wangeela Luqaas boqonnaa 14 lakkoofsa 27 irratti na duukaa bu'uu kan barbaadu ofaa kaadu qabeenya isaa dhiisu fannoo kootis yaa baatu jedha. Fannoo kootis baate na duukaa yaa bu'u. Na duukaa bu'uu kan barbaadu fannoo koo baate ton na duukaa yaa bu'u. Ofiis immoo yaa kaadudha. Qabeenya isaa yaa dagatu maatii isaa addunyaa keessa jiraatan hunda dagatee ton addunyaa keessa wanta adda addaa qabaachuu dandeenya akkuma duraan dursee kaasetti qabeenya qabaachuu dandeenya barumsa qabaachuu dandeenya fira adda addaa qabaachuu dandeenya maatii qabaachuu dandeenya kana mara waaqayyoof jennee ton gadi lakkisnee ton dhiisnee ton waaqayyo duukaa bu'u jechuudha wareegamni adii kan jedhamu abbootiin keenya har'aa gammoojjii keessa jiran. Gadaamii galanii tun jiraatan qabeenya kana kan dhabanii miti. Qabeenya kana osoo qabaatanu kun na fayyadu anaaf homaa kooti miti. Bu'aa naan buusan bu'aa homaa irraan argadhu jedhanii tun gatanii tun waaqayyo duukaa kan bu'aniidha. Isaan kunis gadaamii galanii tun akkasumas gadaamii keessa immoo fagaatanii tun gammoojjii keessas. Jiraatanii ton soomidhaan kadhannaadhaan mataa isaanii gaqqabatanii ton cimanii ton halkanis guyyaas waaqayyo galateeffachaa kan jiraatanidha. Kanarra darbee har'a biyyi teenya tunillee kadhannaa isaaniitiin soomii isaaniitiin akkasumas tajaajila isaaniitiin eeggamtee akka jirtu itti amanna. Inni lammaffaan wareegama adii kan jennu kanaadha. Sadaffaan wareegama diimaadha. Wareegamni diimaan akkuma duraan dursee akka fakkeetti isiniif kaase wareegamni kun dhiigaan kan dhufuudha. Waaqayyo amanuu keenyan waaqayyo waaqeffachuu keenyan qofa qulqulloota kabajuu keenyan qofa kirri morma keenya irratti hidhachuun qofa walumaa galatti kiristaana ta'uu keenyan qofa rakkoo nurra gahu jira. Rakkoo kanaanis jaalala waaqayyootiif jedhanii ton aarsa dhuusan wareegama dhuufusan kan kaffalan isaan kun wareegamtoota diima jedhamu dhiigan kan dhufuudha. Har'a mana amantaa keenya keessattis kuni kan raawwachaa jiruudha. Maaliif amantan amantaa isaaniitiin qofa waa'ee amantaa isaanii mirkaneessuun qofa amantaa isaaniitiif dhaabbachuun qofa rakkoon adda addaa isaan qunname ton wareegamummaa kan fudhatan yookaanis immoo wareegamtoota kan ta'an namoota hedduutu jira. Abbooti keenya qulqulloota isaan nu dursanii jiran irraa kaasne ton isaan kunis mankuraakura yookaan maashinaa nama daakuun kan daakkamanii foon isaanii lafeen isaanii daakkamee ton bubbeerratti kan facaasaman. Kan manca'e ni jira. Gara abiddaatti kan gataman ni jiru abbootiin keenya. Isaan kunis waaqayyoo irraa gargar baatuun amantaa biraa amanaa waaqayyootti amaninaa waan jedhamaniin qofa rakkoo kun isaan irra gahe ni jira. Akkasumas uffata kiristaanummaa uffattan jedhanii ton
abbooti keenya isaan dura dursanii jiran amantaara nu dursan rakkoo adda addaan isaan qunnameera. Har'a kunoo nurra hin jiramoo hin jiru kan jennee turre gaafachuu qabna. Har'a maqaa waaqayyootiin rakkoo adda addaan nu qunnamaa jira. Kiristiyaanummaa keenyaan rakkoo adda addaan nu qunnamuu hin jira. Maatawa keenyaan rakkoon adda addaan iddoo adda addaatti nu qunnamuu mala. Kanaaf amma dhumaatti duubatti deebi'uu hin qabnu nuti waa'ee amantaa keenyaaf. Waa'ee mana amantaa keenyaaf akkasumas waaqayyoof jennee ton ragaa bahuudhaan isa sadaffaa wareegama diima kanaa kan fudhannuura. Akkuma duraan dursee isinitti himetti abbootiin keenya adda addaan qulqulloonni wareegamtoonni adda addaa maqaa kiristoosiin waa'ee kiristiyaanummaa ragaa bahuudhaan waa'ee mana amantaa isaanii ragaa bahuudhaan waa'ee amantaa isaaniitiif jedhanii ton wareegama hedduu fudhataniiru. Har'a bara keenya keessattis wanti kun nu qunnamuu mala. Karaa amantaatiin nu qunnamuu mala. Kanaaf nuti akka abbootii keenya irraa baranne tun karaa abbootiin keenya deeman san abbootii keenya fakkaanne tun karaa abbootiin keenya nu kaansan isa keessa darbuun nurraa barbaachisa. Egaagaa barumsa keenya har'aatiin wareegama jechuun maal jechuu akka ta'e, ragaa bahuu akka ta'e, ragaa haala kamiitiin ragaa bahuu dandeenya kan jedhus waa sadii ilaallirraa. Wareegamni bifa meeqa qaba kan jedhus immoo bifa sadii kaasnee kan itti mari'anneerra. Kanaanis barumsa guddaa akka argattan nan amana. Waaqayyoo kan nu kakaasee kan nu barsiise kan isaa kanaan nu gahee nu barsiiseet immoo wanta nu barbaachisu kan nu kenne Waaqayyoo keenya kan galatoome haa ta'u galatooma. ምስለ አዳም ወአቤል ሴት ወኖስ ቅዱሳን አበዊወሙ ለቀደምት ደው ስሙያን
ብሔር ጸባዖት አምላክነ